akkatatan channel keny subscribe gochun mati keny akkatatan afiram tanijirtu artisto ta shamarani hara abdi egere arti oromotaan sadi isinif qabanne dufnejira hanka tumura qopi kenyat inwalin turan afira kenya akuma bekamu arti oromo keset artisto hanga farrake hanga ammat ule walar kafuchudan yonege era harras arti oromo fuldrat ciisuf bakabota horachun dirqama nutis kanaratun daudan artisto ta harra yenya arti timakamani fi jalata umma gudda horatan egere arti oromo abde ciisotan sederka itibafne isinif qabanne dufnejira sederka sadafarra yokanu artist elsa nuguse Kotu shaggar shallana hulle ne jersa doro bulla Artist Elsa Nuguseen gara artiti kammakamt ehenyetawus jalala guddafi nama dagetti gudda horachu dandeseda Artist Elsa Nuguseen hujiwwan aada tabachudan kanin ke size tulamarra ni dandi wallo kahe kanke rabasa gakurako ehenya kanammo kotu shaggar jedun umatabra jalata umma gudda horachu dandesejirti Artist Elsa Nuguseen hujiwwan ishe ilalle cimna sagale ishe wolin walmadal chifne sederka Sadafa kinini fijra sadarka lamafa artist danga ichkanani kotu yale lokia artist dangan gara artist kamakamt ehnyetaus jalala guddafi namadegeti gudda argechu dandeseda artist dangan intele ilfinish qanno oboliti hawi tonshis nibe kama artist inkun fana hada sheetifi oboliti shi hordofun artist makamt ejerti artist dangan ojiwan ada qore suqatefi Barrika ta jedun ummata brat jalata umma gudda horachu dandese jirti mali ansi jalami ame Nutis hujiwwan ishe ilalle cimina sagale shi walin walmadal chifne sadarka lamafa kinene fijira sadarka tokofa artist magartu warkina artist magartu warkinan akum artistota arman olit eraman artist kan makamte dehnyetaus artisti jalalafi aketi gudda horachu dandeseda artist magartun artist kan makamte sirbitota jalaqabun artistota heddu hojjette jirti kana keessatti sagalee ishii sirriitti qaratte hojii bareedaa amma yeroon jedhu ummataaf gumaachitee jirti sirba kanaanis jaalatamummaa guddaa horachuu dandeessee jirti yeroo baay'ee dandeettii qabduun bor iddoo guddaa akka geessu ogeessonni baay'een yoo dubbatan ni dhagaama nutis hojiiwwan ishee ilaalle cimina sagalee ishii waliin walmadaalchifne sadarkaa tokkoffaa kenneefii jirra egaa kabajamtoota hordoftoota keenya artistoota armaan olitti isiniif erra Rapur huji gudda hujatani akan wabda chizan abdi gudda kamna nuwalin turu kesanif galatoma horabula.